Mee hiiki daddeeme maali mul'atu? Hiiki mee. A'uuzu billaahi mina shaytan rajim. A'uuzu billaahi mina shaytan rajim. Intal daraartu. Haay. Sichifte isa sichife. Maal feeta? Maal feeta inji? A'uuzu billaahi. Intal intal. Intal bani xaaqaa maal feetaan maali? Boo bani gaa. Bani gisee sin nyanni. Wallahi xaaqaa kana hin cabsinaan. Bani xaaqaa kana hin cabsin. Xaaqaa bani. Ati bani. Kormanadhoo. Ati bani. Kormanadhoo. Ati bani. Laala hordoftoota kiyya. Gudii baar laala gudii baar laala. Laala mee. Yaa shaaraa baata kabajaan bani. Wallahi. Leesh cufa xaaqaa leesh leesh cufa ola. Bani boo bani. Bani. Ammas dhiisiidhaa bani gabbaasi. አንቺ ሴት ባለጌ ሴትዮ ትገባለች፣ ጉብዝ ትበላለች፣ እዛ ትቀመጣለች ብላችሁ አስባችሁ ባህር ከሆነ ከኔ ትቶኝ አልሄደም። እንትን ደራርቱ Wallahi ati akkamiin baaste? Akkamiin baaste? Ayyo akkamiin baaste? Us hormaan addoo bani haa. ሲፍትና ከየት ባለጌ ሴትዮ ወራዳ ወራዳ ዝም በይ እንጂ ባለጌ harka bani boo wala xaaqaa kana ni cabsaa bani bani xaaqaa kana ni cufta isa bani bani namticha nakkoo faltuu sana wasaktitti. Bani haati. Waan kana barbaade. Nurraa bani ola kabajaa nurraa bani ola yaa karaarra jira wallahi uu jee gurra qabaddan iyyinaan kun namtichi baalagee dhalaa fudhatee deemuu jira jeen iyyin inni iyyin tu tu us us tiyyaa wasaktitti us dhilloo intala harkan sin muriin namtichi maraatee jira amma nun bantu hin bantu haay deemu deemta wallahi gurra qabaddan iyyinaan haa. Kaddaa kiskee deemaa. Kana qolla. Ni cufeemi walaa ni cufeemi ni cufeera laa ni cufaa bara. Olaa bani waan hin fedhe bani boo. Haa fidi daraarsu dhakaa sannaa kan dhakaa sannaa kan daawwittiin basheessee karaa qabbaneessa fidi dhakaa san intal. Intala dhakaa kan guutaa akka daawwitti isaa cabsa dhakaa fi dhaabee jira maaliif dhaabee ni ilaala. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtan hordoftaa fi kabajamtoota keenya? Akkam nagee qabdanii jirtanii? Baga jiraattan ni gabaabbattee bara. Baga jiraattanii salaamtaa gaafadhu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jaallattoota nagaa jirtanii alhamdulillah. Har'a kunoo halkan gurraacha qabbana keessa anaaf daraartuun waan nu jalaa badee barbaadu jirra. Hedduu qabbanaa jira. Halkanii ammas sa'a maleedha. Lame bahar maxaama keessa jira sabeen jira. Iraata namaa hojii nyaachuu jira nuun jaan tala takka wajjin. Amma waan nu dhibe nuti intaltummaatu intalti jinniin tabira jinni namoo nama dhiiroo. Akkasitti namaantu na bilbilee Fatii aknoo baarsabee jira. Miciyyoo takka jiraata nyaachuu jiran. Miciyyoon Faaxumaan qabamte akka beeknutti. Faaxumaan qabamte intaluma san bahar intaluma silaa hojii nyaachuu jiru san intaluma tami ammas musiibaan biraa nu qabatte daraartuun deemnu malee jettee kunoo Kana dhageetiin taaya. Qabbana kana keessa wallahi qabban tabiraa buu jira taljii malee hin jaanii. Eega ni rafna jennee bar jaahaza taane haaraa dubbii haaraa nu dhufe. Amma bakkee maxaama jaansan. Keessatti baasaa birootudha. Ammas dhalaa biraa wanni ta'u tun nama har'aan gaafa malee nama raachuu ta'a. Maxaama sanis ni dayna xiqqoon nu hafe maxaama bira geeyu maxaama daynee yoo dhabne halkan guutuu asuma deemaa bulla. Bakkee tana amma bakkee dirree kana ni gartanii nu safara maxaamaa deemuu jirra miilaan deemuu jirra xiqqoo isin waraabnaa jenneeti dirree kana Yamaniin asuma jimaa qamaatii dhalaaf dhiirtiin asuma bashannananii bakkee iddoo bashannanaati. Hedduu nama hedduutu halkan guyyaa qaadimaa fidatee jaartii fidatee ilmaan fidatanii bakkee tana hedduu bashannana. Akkuma agartanitti bakkee itti bashannananii bakkuma bashannanaati. Anaa fi daraartuun gaa as keessattis maxaama daynee yoo dabne akiit bakkee tanas hin dhabamu. Bakkuma takka rafuu deemna. Hirriba sanuu na dhorkite na dhorkite hirriba sanuu kunoo akka maraattu karaarra deemu jirra. Hordoftaaf ta'uu yala amma miilaan baasni sa'a tana hin jiru. Nasiba taaksii harkanne taaksii nu fidee asii nu darbe karaa hoteela san deemu jirra. Inshaallah. Ani immoo wallahi intalti ammaa jiraata nyaachuu jirtu jaan san jinnii moo nama moo Allahu alam. Faaxumaan qabamtee. Yaa Rabbii jaarsuma akkam akkana Rabbiin yaabo. Jaarsa beera waan qofaa miti lanu dhalaa hundi ni qabdi jechuudha isa. Saniifuu inshaallah bismillah bakkee maxaa madayne laallee walitti dachaana. Hordoftoota fi daawwattoota kiyya kunoo deema jirra. Eda nu gaaluma bulla qabban taatu nu goggoysite obbole deemi gaasiin manaa nu baase. Galuu ammaa sangaan. Anis harkoo haayi. Hin galu kalas ani nin gala kan dadhabe. Ilmaan kiyya ni beekta namaan bira kaayee dhufe. Ati rafan ijoollee. Ilmaan bira eegu jira bicoota akka bira jira. Sanuma dhiisnee waan yaa daraartu nama maraachiin gaarbiji. Maalan si maraacha jaarsa kan na maraache barri ajaa'iba natti jirtu yooni yoon isa dhabe immoo isaan irraa intala natti hin tolan dhiisu. Hayyee duba akka bira dhabne maxaama keessa isa deemna ammoo. Bakkuma san deebina ammas. Gabbuuna gaditti. Eessa gabbunaame? Deemna bakki takkaan ni jirti. Daraartu hundee si gasa dadhabe ani awwa dantaa isaatiin ni gala kalas ni jiraami ni jira jaanii egaa ni jiraa dhagee kalas ree baasa qabannee ana. No no sira taaksii hin dhabnu bakkee tana. Haala narkitu kaasaa sana as dukkanaa narkitu. Eh? Asii narkitu. Ol baana haala. Ati ana irratti isa kottu makiinaa isaan mana caccabsatti. Wayyaa rabbii kiyyee kunoo hordoftaaf daawwattoota kiyya kunoo hoteela isaan jaan san hin jiranii bakkee silaa maxaama waa nyaachuu jiran jaan san dhayne hin jiran. Amma gaayyee maal gonamee yoo dhayne maal gonamee maal gotu. Achi nu deebisi intalam san hin baruu fedha ammaas. Wayyaa dubaati intala baar jala deemtuun yeroo barree duba nuti umrii teenya intaluma barraa oolla. La ummaa kiyyaan naannoo baareensaa baar wayyaa balwati. Inni balwati yaa. Mee ayyaa amma maal goota mee keessa dirree san reefu hin seenne amma zahmaadha namni guutu maal godha achi keessa maal godha baara achi keessa. Jaartiin dhalaa jiraan yoo kophaa isaa ta'e mamnuu abar. Dhalaa hojii bar hoteela maxaama jaan bakkee nyaataa jaan malee duba karaarra jaan Nyaataa asin alfiyaa. Dhabne ree. Asin alfiyaa asin. Dhabne kee bakka nyaataa dhayne dhabne. Amma eessa deemnaa jira? Makiinaa sun agarre. Amma ijaan agarte maxaama seente riimaas hin jiran duba eessa ilaalta. Maxaama fattashni amma takka maraattu karaarra deemaa bullaa. Yaa rabbii kiyyaa fitnuma kana wallaahi ani dadhabe amma. Mee hordoftaaf daawwattoota kiyya. Hordoftaaf daawwattoota keenya mee dirree sanitti deemnaa jirte dirree san deebi'uu deemna. Kunoo miilumaa yaa jira edanu qabbanti onu goggoysuu baatne baattee. Wanta makiinaa namaa kabaari jettee irratti nu taalini akkasii mee achitti deemna. Kunoo hordoftaaf daawwattoota keenya dhufnee jirra. Dirree san. Makiinaan itti saate miti. Tana marra hundeen ani jira ammaas. Dhaabu dhaabu dhaabu. Wallaahi Ee baari. Intal namaa keessa jira ree. Mee mee mee. Mee higi daddee mee maali mul'atu. Higi mee. A'uuzu billaahi mina shaytaan rajim. A'uuzu billaahi mina shaytaan rajim. Intal. Daraartuu. Haay. Sichifte isa? Sichife? Maal fayyada? Maal fayyada? Injii. A'uuzu billaahi. Intal. Intal. Intal bani xaaqa maal fayyadaan maali? Boo bani gaa bani gisee sin nyanne wallahi xaaqaa kana hin cabsinaan bani xaaqaa kana hin cabsin xaaqaa bani Ati bani. kormanadhoo Ati bani. kormanadhoo Ati bani. laala roosota kiyya gudii baar laala gudii baar laala laala mee Yaa shaaraa baatu kabajaan bani. Wallahi. leesh cufa xaaqa leesh leesh cufa wala bani boo bani bani Ammas biisiidhaa bani gabbaas. አንቺ ሴት ባለጌ ሴትዮ ትገባለች፣ ጉብዝ ትበላለች፣ እዛ ትቀመጣለች ብላችሁ አስባችሁ ባህር ከሆነ ከኔ ትቶኝ አልሄደም። እንትን ደራርቱ Wallahi ati akkamiin baaste? akkamiin baaste Ayo akkamiin baaste? Us hormana dhoo bani haa. siif fitnaa keeti Tureenyu. Tu warra warra sanitti bani. እቺ ሴ ባለጌ ሴትዮ ወራዳ ወራዳ ዝም በይ እንጂ ባለጌ harka bani moo wala xaaqa kana ni cabsaa bani bani xaaqa kana ni cufta isa bani bani namticha nakkoo faltii tan wasaktitti Bani haati. Waan fedhe barbaade. nurraa bani ola kabajaa nurraa bani ola yaa karaarra jira wallahi uu jee gurra qabaddan iyyinaan kun namtichi baalage dhalaa fudhatee deemu jira jeen iyyin inni iyyin tu tu us us tiyyaa wasaktitti us Illoo intala harka isin muriin namtichi maraatee jira. Amma nun bantu? Hin bantu? Haay deemu deemta. Wallaa gurra qaba inni yinan. Ha? Kaddaa biskee deemaa. Kana qolla. Ni cufeemi? Olaa ni cufeemi? Ni cufeera olaa. Ni cufaa bar. Olaa bani waan hin fedhe bani boo. Haa fidi. Daraarsu dhakaa sanaa kan dhakaa sanaa kan daawwittiin basheessee karaa qabbaneessa. Fidi dhakaa san. Sharmuutitti. Yemenitti dhiibbii sharmuutitti ayi. Tana dakanaa kan guta akka daawwitti isaa cabsa. Dakaa fi dhaabee jira. Maaliif dhaabee ni ilaala. Ni ilaala. Gaarii kiyyaa namticha salbataa wallahi salbataa baar salbataa wallahi. Boodee maqaa kiyya nan kaasin. Deem tu buditti tu tu tu. Everything easy. Kotee kun hordoftaaf daawwattoota kiyya namticha wasaka kana wasaka wasaka. Antan dhaabaddaati sii fitnaa keetii. Harka kiyyaan na qabee osuma. Harka irra si dura cifeemi. Duraanuu jalaa na fuunaan jette fatiyaa. Daraartu ani bar sin jee baharinaafun si jee. Sassobee harkaa baasa bahar. Keefi sassobee harkaa baasa. Atutti himne sirriitti nurraa us. Fitnaa qabdaa yaa. Fitnaa keeti wallaahi fitnaa keeti bahara kana natti hanjama.